Arfata Salamon Adunya Kalisa Bala Konkolatan Oli Jechun Social Media Sagubarati Matan Seture Akuma Bekamo Social Media Sagubarati Huantan Nijet E Barrese Isnifan Dubizan Ayatan Nordofam Kali segala gala uman ko bala konkolata cimana ulci jed amini basida. Gafu madim sejel kam, safi segudad anjel kabe. Mali suta jed imale jenan bayin arijra. Namni toko akkanati dubbatu impedu jede. Konkolachi sansun akkas jede ummata dorsi sa osodim. Sababa isa yo himatu harra polisin trafika yeru lama na adabe. Arshi kuma laman adabame kanaf natti hindubbatina yo isin tawda bati bua buu dandesu yo kinimmo kotta konkolachisa jeda konkolachisa nakkas jede ummata dorsi sade utuma figu utuma wallullu nanno anfo jeda mutti kara cuccufama ture Konkolata hirira gale dabbatu kessa be'e kara isa male oso tasabin tokko aritidan itti dufa yero kana gara itti goru dabnan kara irra gore aritudman jurun bolla tokko tinu gate jeda salamon farfatan keny minibasin buketti kufte namni bermati kessa nuyase nama tokko tulubun be'e kanan ni madai ani obbolesi kesan garu qaamni ko iddon tokkoyyu hin faaqamni jedha salamon utu malakki ariti ke hirrisi lakki hindarbini jenne ittiyinu nufite ole jedha farfatan kenya kandamnit kannamatibu ofi isaf baye midame ani gabina isabu kenture setanni wa baye yale harki waqayyo garu nugulbobe jeda salamon adunya ega baga o rabbi si olche sin jenna konkola chistoni kenya dandi kesan gabatani akkararra sochutan ofi ganno ofi kesani fumata fakkutan kabajan singa banna Kun Lala Entertainment Saganta kana kopese kan sembrangga juru An Emmanuel Taddasadam Barresa kitaba ipsa bai satin kan qopai Anuf barrese kesati senak batamati tokkon sene be heruf jeda hayatan kana cekastan kabajan singa padam YouTube igenya of kan namoni mati nu fintani subscribe gochun mati akkatatan kabajan singa padam gabidan of a jese gazetesa Kevin Carton jedam lammi afrika kibaturi Bela gudda bara kuda sagal tami sadi akkala kopsa Europa Sudan kippa mudati irratti jila motummo nigam tomani gara sanatti tola oltummaf erge walin achitti imal guyota kessa gaf tokko sura arman gadi kana kaze beli itti jabannan mucamata isa baachu daddabe lafatti gombi fami jurufi mucichanyachuf gobochor duaisa eggatu dogoma dubbachuf seira gara nama nyatu ture mucichi daddabira degar sanyata argachuda hayobate umurinini addunya kana irra qabu tumuramira gadjedi hafura uma bafachuf jicha fon lafe isa irra ume lafe qofa taira umurin itti qofa taun himmalle fitti qofa isa bakke irra jira rakko hamtu sana irra kanke yero male boba harme isa jala beira waluma galatti kana boda jirenya fabdi hinqabu surri kunis yero murasa kessatti dimma gudda addunya kan dubbachi sute e dande kafame juta murasa boda baruma kudasa galasagal tamisa di akalakko sa Europa di gazit a New York Time City gurame matam fame gutuma addunya ratti namota heddu kakkabe
badasa gurgudda sinjifate Kevin Carter Beckham TV ajaib sifamna gudda argate gaf tokko ibsa gazeta inni gazeta istotaf kenne irratti ega gazeta isan tokko gaffi inni hin egin kan isa gafatte gaffin kun kan latti jireny isa gutummati jijjite gaffi inni irrahafu indendeny turte gaffin sunis kan gazeta isan sun isa gafatte mucettin ho akkam taate olteta kan jedu turte battalumatti nasun isa huirare qamni isa dafqan ikame ija babase dubbachuuf jecha dhabe afaantu hidame achuma taa'e yaadaan ganda beelaan miidhamte kan sudaan kibbaatti argamtutti imale namichi gaaffii sana gaafate garuu bira hin hafne yeroo lammaffaa gaaffiititti darbarte siinan jedhaam jedhe mucaa xiqqoo sana oolchite moo suuraa ishee qofaa fiddee dhufte sana caala achi duruu hin dandeenye miira isaa to'achuu dadhabe saganticha addaan kutee ba'e guyyaa sana eegalee qofaa galeessa ta'e ija namaa baqate of lole qaccee gaabbiin reebame ittiin miidhame waa'een mucaa xiqqoo inni du'aaf kenne dhufe sammuu isaa boqonnaa dhaawate badhaasa guddaa sana fudhatee ji'a sadii booda ganda baadiyyaa bareedduu keessatti dhalatee guddatee gara paarkii moor deeme dhalatee waggaa 33tti of ajjeese reeffi isaa argame yakkamaa of taasise murtii du'aa ofitti murteesse mucaa xiqqoo du'aaf kennee hordofe of ajjeesuu isaa guyyaa tokko dura firootaa fi hiriyoota isaaf yaadannoo xiqqoo barreessee ture akkana jedhe waanan qabu irraa hirrisee hin kennineef of jiraachisuuf jecha hojii koo qofaa hojjedhe mucittiin du'aa waliin otoo wal'aansoo wal qabduu gobocorichi nyaate ishee quufeera ta'atiin irbaata gobocor taate ani immoo beela isheenan badhaafame kunis daandii du'aa mucettiin imalte akkan imalu gaabbiin na dirqisiise firoota koo nagaatti namni yeroo beela'u yeroo rakkatu callistanii hin ilaalinaa yoo argitan immoo yoo dhabdan illee waanuma qabdan irraa hirrisaa gargaaraa madaan sammuu daawwaa ittiin fayyisan hin qabu madaa sammuu irraa of oolchan hin jiru seenaan kun seenaa dhugaadha waan guddaa tokkos nu barsiisa umurii nuuf kennametti waan gaarii gochuu qabnu gochuutu nurraa eegama namoota rakkatan gargaaruun carraa guddaa waaqayyo nuuf kennedha ija keenya banannee eenyuun gargaaruu akka qabnu haa ilaallu yeroo tokko tokko gargaarsi xiqqoon namootaaf taasisnu isaaniif hiika guddaa qaba hiikni jireenya keenya inni dhugaan kan jiru ofittummaa keenya keessaa miti namoota gargaarsi isaan barbaachisu gargaaruu keessaadha yeroon keenyanii darba yeroo darbu keessatti madaa sammuu fayyuu hin dandeenye keessaa akka hin seenne eeggachuu qabna bor akka hin gaabbinetti har'a hojii gaarii hojjedhu inni ati quuftee sirraa hafe gatuu kun ati tarii warra kaan beela lubbuu isaanii baasurra damdamachiisa ta'a namoota cina kee jiran ilaali carraa argame hundaan yeroo qabnu hundumaatti bakka jiru hundumaatti waan qabnu hundumaan nama gargaarsa barbaadu hundaaf waan gaarii haa goonu haa gargaaru ergaan kun kan isiniif tole kanneen waa irraa barattan hundi hiriyoota keessaniif qooda nama hundumaan naaf ga'a eebbifama ergaan kun kanneen nuuf qode kan barreesse eebbisaa Baayisaa barreessaa keenya nama qaxalee nama nuyi jaallannu kabajamisiin jenna namoonni kanarraatii dhaamsa kana bartan
kanih bernota rati argatan namota share gochun youtube keny subscribe like share gochun ordofto ta kenya kesintatan kabajan singafanna ilala entertainment ilala entertainment saganta kan simbran kan ke an amanuel tadasati hamma turti saganta bran wolte debinuti nagan uftura